Harka akka mul'atan kabajamtoota hordoftoota JMN irraa oduu galgala kanaaf qabannee dhiyaannan isinitti himaa oduu waliin ani Lobee Girmaati. Manni maree ministeerotaa walgahii idilee 42ffaa har'a taa'een dhimmoota garaagaraa irratti mari'atee murtoo dabarse. Manni maree ministeerotaa walgahii idilee 42ffaa har'a taa'een dhimmoota garaagaraa irratti mari'atee murtii dabarseera. Haaluma kanaan jalqaba irratti manni maree kun wixinee labsii hooggansa hojii yaaddoo balaa Itoophiyaa irratti kan mari'atee fi labsichi riifoormii dhaabbatichaa keessatti eegalame hojiitti jijjiiruun aadaa waldeeggarsa uummata Itoophiyaa gabbisuu fi humna ofiin gargaaramuu guutummaatti ba'uu giddugaleessa godhachuudhaan lammiilee miidhaa balaaf saaxilamaniif qajeelfamoota deeggarsa namoomaa sagantaawwan misooma egeree fi nageenya buusuu wajjin walitti hidhuudhaan miidhaa hawaasummaa diinagdee fi haamilee hir'isuu kan dandeessisu akka ta'e himane manni marii dhimmoota kanarratti bal'inaan erga mari'atee booda galteewwan itti dabaluun mana maree bakka bu'oota uummataaf akka darbu sagalee guutuun murteesseera. Itti aansuunis wixinee dambiiwwanii dhaabbilee hundeessuuf bahan 3 irratti kan mari'atee fi dambiin yuunivarsiitii ittisaa Itoophiyaa hundeessuuf bahe yuunivarsiitichi galma isaa milkeessuuf sirreeffamoota gurmaa'insaa fi jijjiiramoota hojimaataa gochuuf garee hospitaala riiferaala ispeeshaalaayizidii ittisaa fi dambii giddugaleessa diyaagoonistii ittisa hundeessuuf bahe dhaabbatichi fedhii wal'aansa ga'oomaa diyaagoonistii fi tajaajiloota wal fakkaatan guutuuf akkasumas wal'aanamtoonni wal'aansa fooyya'aa barbaacha biyya alaa deeman biyya keessatti tajaajila akka argatan akkasumas dambiin garee indaastirii injinariingii ittisaa hundeessuudhaaf bahe hojii fi itti gaafatama dhaabbatichaa tumuun guddina biyyaaf qooda isaa akka baatu gochuuf ammattoo seeraa ta'ee akka tajaajiluuf dhiyaate manni marees wixinee dambii dhiyaate irratti erga mari'atee booda galtee itti dabaluun guyyaa gaazexaa magaalaa irratti maxxanfamee bahirraa eegalee hojiirraa akka oolu sagalee guutuun murteesseera. Yaa'iin gamtaa Afrikaa milkiin xumuramuu humni waloo nageenyaa beeksise. Yaa'iin idilee gamtaa Afrikaa 38ffaa fi walgahii idilee 46ffaan mana maree hojii raawwachiiftuu milkiin xumuramuu humni waloo nageenyaa beeksisee jira. Nageenya magaalaa fi Finfinnee caalmaatti cimsuudhaaf sochiin hawaasaa osoo hin gufatiin yaa'insa tiraafikaa fooyya'aa ta'een hojiin keessummeessuu qindoomina qabu hojjetamuun yaa'ichi milkiin akka xumuramu taasifamu humni walichaa ibsa miidiyaaleef ergeen himee jira. Keessummoonni yaa'ichaa wayita Finfinnee keessa socho'an eegumsii fi dabaalummaa teeknooloojiin deeggarame taasifamuu kan himee fi hojiileen qaamoleen nageenyaa hojjetan Afrikaa kan boonsee murannoo Itoophiyaan gamtaa Afrikaa cimsuuf qabdu guddisee kan mul'ise ta'uu humni waloo nageenyaa fi tasgabbii kun ibsa isaan himee jira. Jiraattonni magaalaa Finfinnee qaamolee nageenyaa waliin ta'uun tumsi taasifamuun kan galateeffamu ta'uu heeree hooggantootaa fi miseensota humna walichaa naamusa gaariin ergama itti kenname ga'umsaan baatan galateeffatee jira. Tajaajiloonni ministeera haqaan kennaman waraqaa eenyummaa dijitaalaa qofaan akka ta'u qophiin taasifamaa jira. Tajaajiloonni ministeera haqaan kennaman hundi waraqaa eenyummaa dijitaalaa qofaan akka ta'u qophiin taasifamaa jiraachuu ministeerichi beeksise. Ministeerri deetaan ministeera haqaa Balaayihuun Yirgaa waraqaa eenyummaan dijitaalaa labsii lakkoofsa 1284 beekamtii kan argate waan ta'eef tajaajiloonni waajjiraalee ministeerichaa eenyummeessa dijitaalaa qofaan akka kennaman ibsanii jiru. Kanaafis sadarkaa ministeeraa fi dhaabbilee itti waamamtootaatti qophiin godhamaa jiraachuu kan dubbatanii fi akaakuu tajaajilootaa waraqaa eenyummaa dijitaalaa qofaan kennaman adda baasaa jiraachuus kaasanii jiru. Bara kana tajaajilli waraqaa eenyummaa abukaatotaa kennuu fi haaromsuu waraqaa eenyummeessaa dijitaalaa qofaan akka ta'uuf qophiirra kan jiran yoo ta'u ragaalee hunda guutummaan guututti gara dijitaalaatti jijjiiraa akka jiru eeruu isaanii FBC irraa odeeffannee jira. Naannoo Gaambeellaa godina sabaa Nuweer aanaalee Akooboo, Wanto'aa, Maakwee fi Laaree keessatti weerarri dhibee koleraa mudate lubbuu namoota 9 dabarsuu fi namoonni 136 ammoo qabamuu biiroon fayyaa naannichaa beeksise. Hoogganaan biiroo fayyaa naannichaa Dr. Abeel Asaffaa ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin dhibeen kun kanaan dura biyyoota ollaa naannichaa Sudaan Kibbaa keessatti mudachuusaa yaadachiisuudhaan yeroo ammaa
aanaalee naannichaa afur keessatti mudachuu ibsan. Namoota dhibee kanaan qabaman 136 keessaa lubbuun namoota 9 yoo darbu namoonni 31 yaalarra kan jiranii fi namoonni 96 immoo dhibee kanarraa bayyanatanii mana isaaniitti deebi'uu hoogganichi eeraniiru. Aanaalee afran dhibeen kun jirutti garee ogeeyyii fayyaa erguun qorichaa fi meeshaalee yaalaa geessuu akka danda'ame akeekanii dhibichi gara naannolee biroottis akka hin tamsaane hawaasni qulqullina naannoo isaa akka eegu hubachiisanii jiru. Tibbana naannoo Amaaraa godinaalee 3tti weerarri dhibee koleraa akka haaraatti ka'uun lubbuu namoota 3 darbuu fi 160 dhukkubichaan qabamu Addis Standard dhaabbanni eegumsa siivilii fi duula gargaarsa namooma Awurooppaa wabeeffachuun gabaasuun isaanii yaadatama. Kan hordofaa turtan GMN irraa oduun galgala kanaaf qabanne dhiyaanni kana fakkaata. Yeroo gaariin waliin qabaattaniif ulfaadhaa jechaa GMN irraa qophiilee hafan waliin turtii gaarii qabaadha.